Kaayyoon isaanii maal akka ta'e hin beekamaa? Maaliif haleellaan kun isaaniin raawwatama? Isaan gama kana keessatti bakka hundumatti walumaa gad deemaniituma siyaasa mataa isaaniidhaa gaggeeffachuudhaaf wantoota raawwatamanii jiranii. Gama biraatiin immoo walakkaan kun immoo aanaan keenya fi aanaan isaanii kun warrootni gama kanaatiin jiru xiqqoo bakka siyaasatti gaggeeffatanidha jechaadha. Maqaan Oromoo kun bakka naannoo kanaatiin jiru wanti tokko hoggaa argame uummanni qotee bulaan asii kun hoggaa ofirraa qolachuudhaaf gaggeeffame taargaan kennamu tokko jira. Maqaa Onig Shanee Onig Shanee jedhamu jechaadha. Akkasumaan jimlaa maqaa kana kana namarratti maxxansaniituma namarratti maxxansaniituma namni akka mirga ofiin dha kan akka hin falmanne ofirraa qolachuu akka hin dandeenye shamaaqaquudhaaf yaaliin gaggeeffamu jira. Maqaa kanaan sodaachisuudhaaf wanti yaalamuudha. Komii aanaalee ollaa naannoo Amaaraa irratti ka'uu fi ta'ii sana wajjin waan wal qabateef Efraataa Gidim irraa aangawoota dubbisuuf yaallee hayyamamoo hin taane. Godina Shawaa Kaabaa irraas deebii argachuuf yaallee milkoofne. Hidhattoota Faannoo haleellaa kanaan komataman irraa dhagahuufis qaamni dubbifamu hin argamne. Godina Wallagga Bahaa aanaa Kiiramuu keessaa ji'oota dura manniif qabeenyi isaanii gubatee firris jalaa ajjeefamee bakka adda addaatti jiraattotni baqatan du'aaf jireenya gidduu jiraachuu BBC'tti himaniiru. Fulbaana darbe haleellaa hidhattootni Faannoo jedhaman irratti bananiin qe'ee isaaniirraa erga buqqa'anii osoo haalli hin sirratiin qe'ee isaanii gubatetti akka deebi'an mootummaan isaan gaafachaa jiraachuu jiraattotni haroorraa buqqa'anii magaalaa Kiiramuu keessa haala rakkisaa keessa jirra jedhan ni dubbatu. Qe'een keenya magaalaa Amaaroo duwwaa tokkorraa buqqa'e. Waan ajaa'ibaadha. Kan keenyaaf nama tokko miti. Maskaram 30 sana inni danda'u jalaa ba'ee immoo sirii masaa dura abbaa manaas hin qabu. Qofaa kun ijoollee guddisaa maatiin kommoonni jalaa dhumtee akka yaa qofaa beerota duukaan jiraadha. Warraadha kuma caqii dhumanii isaan wajjin wal gargaarreetu guddinu. Ani jalaan ba'ee isaan immoo achumatti dhumate maatiin 9. Maatii 9 dhumee maatii 9 sana ergiin isin hafee. Inoo waalleesi kan isaan fakkaatiin hin argine qabeenyatti hin deebine mana kooti hin cufanne amma immoo irraa Kiiramuma kunoo akkuma kushiinaatti arganne amma barandaa manamaarra jirra amma immoo Kiiramuu katamaarra jirra akkuma isaatti akkuma waaqeen jiraachisetti yoo nageenyeerra. Amma baqannaa bakka qubattanii jirtan kanatti rakkoo akkamii keessa jirtu? Rakkina kun isheen keessa taa'u keessa sareen hin bultu amma Waaqayyoo bichaati beekama rabbi gooftaa malee kan beeku hin jiru amma. Abdii waa tokkollee abdii waan tokkollee hin jiru. Handaaqqoon hin jirtu, hoolaan hin jirtu. Abdii waallee hin jirtu, siriima ishee waa tokko hin jiru. Fayyuma teenya magaalaa jedhu galli sun immoo hin jiru, manni hin jiru. Lafa duwwaatti gallee maal hojjenna inni amma isheen maraatti maal galli kunis maal oosha galaadhaa jiru garuu waan deebistu midhanoonni sila sanoo hin qabu waliin qabus dhumaniiru na jalaa waan ta'eef yoo asuma qoraan koo guurrattee man jiraatta malee hin galu hin jedhaan jiran hin jiru qaamanni hin jiru gubateera. Biranni hin jiru maatti immoo gallaa isaan immoo seerri maal miidhaa jiru. Ani maqaan koo Abdiisaa Ayyaanaan jedhama. Jiraataa magaalaa Haroodha. Nuti amma gaafa fulbaana 30 guyyaa keessaa sa'aatii 6 utuma nagaan teenyee hojii keenya geggeeffataa daldala geggeeffataa jiru waraanni nurratti baname. Waraana siltaaneeyyiin Amaaraa nutti bananiin namoota 22 du'e. Inni kaan hin madaa'e nuyi sa'aatuma sanaan jalqabnee achirraa buqqaanee magaalaa Kiiramuu ganda duwwaa tokko galle. Achuma qubannee jirra. Namoonni fira qabanii namoonni ijoollee iddoo biraatti barsiisanii qabatanii kiraayii yeroo qabanii fi nuti garuu ijoollee barsiisannee hin qabnu. Ijoolleen keenya xixiqqaadha. Qabeenya nuyi qabnus manni keenya qabeenyi keenya oofcoo nuyi qabnu achumatti nu jalaa barbadaa'e. Harkuma qullaa baatee kun rakkannee manuma namaa keessa barandaa namaarra bulaa jirra. Amma irraatti gargaarsi karaa mootummaa kiiloo 25 qofatti laatama qamadiin ji'a 2tti. Maal amma nuyi koo du'aamaaf jiraa hedduu jirra malee wanti jiru hin jiru. Amma mootummaan itti deemee tasgabbeessee siltaaneeyyii sana humna hidhatee jiru achi keessaa hin baasne. Naannoo kee keessanitti immoo deebi'aa bifa jaarsummaatiin dubbataa jira. Nuti mootummaan duraa opereeshinii geggeessee sakatta'ee yakkamaa seeratti dhiyeessee nama nama ajjeesee nama nama saamee nama qabeenya namaa guubee seeratti dhiyeessee adabbii laatee deebisuu qaba malee akkasittiin hin deebinu onnee didaa jirra. Kana gidduutti immoo hawaasni rakkatee hawaasni 40,000. Rakkoo lammiileen himatanii fi furmaata isaa irratti bulchaa godina Wallagga Bahaa obbo Waaggaarii bira bilbilee hin kaasani. Bulchaa aanaa Kiiramuu obbo Balaay Dassaalee ammoo yaada OBN'if kennaniin gareen faannoo kan isaan finxaaleeyyii jedhanii waamanii fi dirijjit jedhamu haleellaa uummata irratti raawwachaa jiraachuu himan. Gareen kun ganda hunda keessatti caasaa qabu gandoota akka Haroo, Somboo, Caffee Guddinaa fi Bagin jedhaman keessatti ijaaramaniiti haleellaa gaggeessanii jedhan. Akka obbo Balaay jedhanitti hidhattootni kunneen hawaasa Oromoo hundi akkasumas gaggeessaan mootummaa sadarkaan jiru hunduu shanee akka ta'etti hawaasa qabsiisuun sabni Amaaraa saba Oromoo akka jibbuuf hojjetu jedhan. Hidhattootni kunneen aanaa keenya qofa keessatti ka gurmaa'an miti, lixa Gojjamirraas ni dhufu, uummata Oromoo nagaa buqqisuu, ajjeesuu, qabeenya isaa saamuu akka inni deebi'ee hin dandamanne gochaa jiru jechuun dubbatan. Dhaggeeffattootaa gidduutti immoo odeessaalee gaggabaaboo muraasa. Dhaabbata mootummoota gamtoomaniitti dameen nyaataa addunyaa sababa gogiinsa yeroo dheeraa gaanfa Afrikaatti mul'ataa jiruun lakkoofsi namoota beelaaf saaxilamanii 14 miiliyoona irraa gara 20 miiliyoonatti guddachuu akka danda'u akeekkachiise. Itoophiyaa, Somaaliyaa fi Keeniyaan gogiinsa waggaa 40 keessatti isa guddaa jedhamuun hubamanii akka jiranii fi dhiyeessiin gargaarsaa sababa waraana Yuukireen keessa jiruun miidhamuusaa dhaabbatichi ibseera. Barsiisonni Keeniyaa barattoota hayaata hin qabne sirreessuuf barbaachisaadha jechuun barattoota daree keessatti uleedhaan adabuun hayyamamuu qabaa jechuun gaafatan. Keeniyaan adabbii mana barumsaa qaama ijoollee irratti taasifamu bara 2001tti seeraan ala taasifteetti. Odeessaaleen gaggabaaboon hanganu. Ejensiin Istaatistiksii Itoophiyaa qaala'insi gatii ji'a bitootessaa kabaatii wal fakkaataa waggaa darbeen wal bira yeroo qabamu 34.7% dabaluu beeksise. Gosa midhaanii kuduraaf muduraa dabalatee wantoota nyaataaf oolan irratti qaala'insi gatii mudachuu beeksiseera. Jiraattotni BBC'n dubbise jireenyi qaala'ee galii argataniin jiraachuuf sadarkaa rakkisaa ta'e irra ga'uu himanii jiru. Ogeessi dinagdee Dr. Guutuu Teessoo qaala'insi gatii sababoota nageenyaa fi hariiroo alaa akkasumas kanneen biroo wajjin wal qabatee dabalaa jiru yeroo kamuu caalaa guddachaa dhufuu himanii, haala kana tasgabbeessuuf yeroon ji'ootaa haga waggaa tokkoo ka barbaachisu ta'uu BBC'tti himani. Qaala'insi jireenyaa amma takka keessatti, waggaa takka keessatti hangana dabalu jechuun jireenyi hangam ulfaataa akka ta'edha. Amma akkuma fakkeenyaatti fudhannee yoo ilaalle, waggaa darbe burtukaaniin kiiloon tokko meeqaan gurguramaa ture isa jedhu, har'a kiiloon tokko qarshii 110, qarshii 120tti gurguramaati jira. Muuziin birrii kiiloon isaa birrii 40f sanii oliin gurguramaati jira. Avokaadoon illee, paappayaan illee, shunkurtaan illee, dinnichi illee, timaatimii waan hundumaa yookaan edaan sadarkaadhaa ol kaan kaan isaanii 78%, dhibbaan kan dabalatu jira jechaadha gabaa kana keessa. Gaaf gaaf immoo gatiin isaanii gadi bu'a. Maaliif gadi bu'a? Inni baay'ee seasonal yeroo oomisha inni waqtii takka fa'a yookaan waggaa keessatti waqtii tokko lama yeroo itti oomishi gabaatti ba'u saniidha kan inni. Oomishi industiriidhaa ba'u kan nyaataaf, uffataaf, manatti fayyadamu. Oomishi qonnaa midhaan dheedhiidhaa, boqqolloon seenaa biyya kanaa keessatti kuntaalli takka, kiiloon takka sadarkaa kana gahee hin beeku. Qamadiin illee akkasuma. Xaafiin immoo hinduu sadarkaa dubbatamuu hin dandeenye irra jira jechaadha. Kun hundumtuu gaafa walitti ilaalu ilaallu maal agarsiisa? Jireenya hangam lammiilee biyya kanaa jiran irratti hangam ulfaatee akka jiru. Jireenyi biyya kanaa kan inni ittiin ulfaanne yoo jiraatu 5% caala. Isaan iyyuu warra malaammaltummaan durooman karaa qaxxaamuraadhaan jiraatanirraa kanas gubbaa ministeeraa kaasee hanga dafqaan bulaa biyya kanaatti hamma jiraachuu dadhabanitti akka ga'anidha. Ayyee, malli isaa maal ta'uu danda'a waan jedhu, akkamiin haalli akkaan qaalii kuni tasgabbaa'uu danda'a waan jedhu, waan lamaa sadii yoo kaasuu hin danda'ame. Akkam yoo ta'e. Haala amma jiru keessatti furmaata hin qabu. Inni kun jala muramee iftoominaan walitti himuu danda'utu nurra jira. Haala siyaasa amma jiru, sistemii siyaasa amma jiru keessatti, sistemii hawaasummaa amma jiru keessatti, sistemii dinagdee amma jiru keessatti baatii 3tti, baatii 6tti, dhiiga baatii 9tti furmaata tokko waan nama hafuura baafachiisu hojjechuun hin danda'ama jedhanii yaaduu rakkisaadha. Maal jennaan, sababni isaa waa baay'ee wal xaxaadha. Biyya kana keessa oomishaaf oomishtummaa badee inni immoo nagaa dhabuurraa kan ka'e rakkoo siyaasaarraa kan ka'edha. Inni immoo waan waggaa takkatti lamatti bakkatti deebi'u miti haala ammatti akkaataa itti qabamaa jiru kana. Hariiroon mootummoota gurguddoo biyya alaa wajjin kan gargaarsaaf ni qabnu kennan kan oomisha keenya nurraa fudhatanii oomisha isaanii gara keenyatti arganii wajjin hariiroon jiru sadarkaa miidhagaarra hin jiru. Sababa kana ta'eef hariiroo sana bakkatti deebisuun waan ji'a takka ji'a 2 ji'a 3tti deebisan miti. Dhaggeeffattootaa qophiin keenya hanganumaa horaa bulaa deebanaa boruutti deebina.